Ay, ay, ay. Maashaallah. Esi? Ay, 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 ay. Baay'ee miidhagdaa beek. Har'a bakka du'aayin qaba jechuudha har'a. Si arguu biyyaa warra gammachuu qaba. Hin jarjarta? Musu abbeeyya. Mee nambaa kee naa kenni mee hundaafuu. Yoo walii bilbilaa. No, Hey! A'uudhu billahi. Nambaa kee kan duraa sanii ni qaba beek. Ni qaba, ni qaba nambaa kee. Ni qaba, ni qaba. A'uudhu billahi. Kan sise malee ilkaan caasillee nyaannee rabbiin naa uumee sun ilkaan kiyya. Amma gurraacha jennaan baqatee qasxii koo maqaa jaalalleetiin na yaamee an didee sun didee deemee bas naa salaa. Beenadiin. Sophie. Intal Sophie, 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 gakkoot, gakkoot Sophie. Koot intal, wasitti hima. Gakkoot. Intal gakkoot, gakkootu si gaafadha. Koota kun dhiira gad dhuftee iyyuu. Hayyee. Manatti himdetti intalti akkam deemti? Tacadhe. Waan eebee. Waan inni naan jedhe na yaamin beekta. Wallahi billah waan jedhani. Not all that glitters is gold jedhani. Hayyee. It is not gold. Sun waan asirra dhaha barrichaan miti. Maal jedhe si yaamila? Waan na jedhe fasti. Hin koflintu. Hayyee. Message inni naa qorin beekta. Kan message illee naa qorree. Hayyee. Akkuma dassaa boksii heenna keeffatee. Hayyee. Boksiin seenee fi beekta. Hayyee. Boksii seenee bessinnaan arbeetti bonga. Hayyee. Innaa waan naa jedhe. Sharee. Duub shareen waan haftu dhibee. Shareen waan dassaa. Shareen bitta waan dassaa intal shareen waan haftuu dhibee. Beebii no. Namni beebii manaan dassaa hin ammoo shareelleen waan No, dassaa. no, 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 no. Bitta shareen waan haftuu dhibee. Saarayya. No, no, no. Lak Saarayya. Beebii namnaa jedhee qaba beebii. Bitta shareelleen waan dassaa beebii yoo jirtiiyyuu. Qashtii koo naan jedhan hin bareedda beekta maqaan sun ni bareeda baay'ee bareeda ammoo maqaan jedhanii maal naan jedhan. Sun bitta waan dassaa beebiillee dassaayyuu. Arba dinami waan beekna akkanum bad. Sharee gudoofa naan jedha balak. Sharee bitta wanni waan dassa maqaan akkas dassaatu hin jirtu hayyee. Amma achi deemu jirta. Madee achi detti galuu jira. Achi galuu jirta. Juusallee naan waan soda waan soda kokkii kan ka duri kaaniin beekta watta buusa miti suppa dip duri kan suppa dip duri kan naa korobi. Arri mucaan qara waan qabu bade kan mucaan waa qabnu hin jette. Akka inni midhaagu eebe naa dhos namuutti inni mi. Waan qara midhaagumaa fuul deemte. Ee maan taanisi biriid ilaallani. Rab dambi nuudhaan finna. Waan wanni daa'imni hojja akka nuun bayini saba wanni beekta biriid ilaalla. Ami yoo lile san tirii toppiitti kennisani. Beessa hin qabu mucaan. Cal cal tirii toppii gooma waan naa kennan atin beekta qara. Rabbi waa qaba, Rabbi waa qaba. Annabi farsaa na jala qaba. Lakkis lakkis. Deema yaa. Badi beessa gultee wanni midhaagum gud hin deemini. Addunyaa beessi beessa ilaalu jirti. Yoo deeme beek. Deeme nagaa. Midhaagum lak. Intalin badda. Beesse barbaada biiti beesse gul deemu jirti. Akkasiyyuu. Laakka beessa qabdu kanaa barbaaddu. Sii barbaada yee beesse qaba. Amma maataa waan dasa dubbatte. Kastomaa tattee wanni tolfadhu yaa. Sawa sawa yee abboon akka. Intal. Badi tun warreessa. Intal. Yoo. Excuse me. Hayyee tullee nu geette. Wasi gaafadhu. What can I for do for use? Ati namni Nairobi jirta? Dhiifama garuu maaliif feeta maaf sii godhu? Afaan kennu dubbanni afaan afaan hin dubbatini. Wanni shifaanya jedhan tokko qabda. Ka squeeze fuul dibatan biiti squeeze sun akkan dibati. Ah, Shirvaaniyaa! Ni jirti. TikTok keessatti argame naa keessun akkan fedha. Akkasii? Oh, maaliif jette gaarii akkanumaanti. Guddaa feeta moo diqqaa sii kennu? Guddaa fedha. Guddaa moo diqqaa feeta? Kana. Kan. Intal kun looshoniini. Tun looshoniini. Shifaanya hin beektu ani. Shivaaniyaa kanaa miti? Shifaanya kanaani shifaanya ka fuul dibatan tokko. No, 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 no. Yes, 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 yes. This is no. Shirbaanya kan kanaa bee gaaruu niitiin natti himtee qabdi bee. Atini afaan kanaayyuu hin beektu, afaan biyyama dubbatte. Teettee wanni tuni ni Amaara jedha tun lotion waan nafti badan waan fuula fedha. Ah! Dhiifam garuu naa godhi. Oopsie. Ati tunnee warreessa. No. Yeah. There's Shirvanias. Kunis ati soomuu beekta? Ati soomuu beekta? Beek bakka mana gamaa soome kana mal 12 soome. Oo, arma akkam maan irraa qoran? Hojja soomuu beekta. Mee jedhi. Wanni soomaniyyuu gara na bita. Wanni soomaniyyuu gara naatiin ga'ees qabate laalta sooman tana. Ah, akkasi. Eh, ta soomsiin jedheeni. Gla, gle, gli, glo, gle. Ofiin gaa argamsine tun glysolin jedhani. Shivaanya waan fuul dibatan tokko. Oh! Akkasin jedhee. Ati maa kana been? Namni tokko guddaa kan keetta hawaan been. Ah, no. It's me. Is gad dhuftee maqaan maal jedhanii? Watu wa kukaam jedhan. Warri irra hin jiru seensisu. Dhiifama. Badii eenyu tarmaasi lakkis. Kafeetuun chaguwadhan beek baay'ee dhiifam naa godhi garuu. Beekta laali sammuun kiyya armaan jiru beeki maannaani wallahi namatti akka narraa dhibu qaba beek dhiifam naa godhiif. Amma qili midhaan lakkisitee gad dhufte. No. You see the what is it? Abboo dhiifam naa godhi ani hin beeku. Ee, hojii hin beekne hin beekte. Laali duka keessa ilaalladhe. Ee, namuma akkas jedhee ni qabnu jiru akkas jettaani. Hojii keessumaa si gad dhuftu maal jettaani la. Yes. Laalladhi. Ee, amallee afaan kana afaan biyya kana hin dubbatin. Afaanum keen kan dubbadhu. Ati yesiif no malee waan dhibin beektu. Yes irratti arge. Eegiroofu yesiif no ta'ee guddisi. Ammoo ana taatu tokkollee suniiniti. Shivanyaa waan tokko dhibi mee armi gubbaa si ilaala. Laali laali gurratti. Ee, Shivanyaa waan blue sun. TikTok illee seeteen arginu ati namni dirsee qaru waan suniin haansa. Beek tuk tuk hin seenne garuu. Ee, tuk wani TikTokii. Sila wanta waan sun seente. Sila waan kan cufin baratti. Mee Shivaaniyaa. Ee, Shivanyaa sun. Kana. Ee, yoo laal blue sun kaana blue beekta. Ar barbaadiyaan bar. Kana? Laal waan kan blue guddas jirteen kan hin gartu. Ee. Hin beek. Akka malee gurgura bee. Waan kana akka malee gurgurtaayyuu. Ani tun waan an beekuun intalli indii bareedduu tokkotti irraa taa'anii Ita wanni indi bitatusti indi gubbaa. Ungesema hivyo mapema. Kwani mimi najua hujui lugha? Allah bodia. Mara ingine jifunze. Dhibiin hin jiru takkumaa hafe takkumaan sun fudhadhe M-Pesa waan baasu immoo kaashan kenne. Kasha M-Pesa mbaasaye. Eh, M-Pesa akilaalan beeta. Hin beeku hin beekaa beeku. Hin beetu. Please call me si qore duma M-Pesa siin jara hojjaatin hin beeku. Dhibiin hin jiru. Manni qara waan beennamtu. Hayyee asii baase. Abaaste? Ya baase. Mee M-Pesa kennaa sunni qara naaluun beektu. Irrumaan dirseennaa irrumaan diraa seenuu qabna beeki. Maannaan nama akkasi gad dhufee nuun jedhani. Midhaagumtana nama irraa hin balleessu akkanumatti. Ingilifaa naa beeka naa barachuu dide. Irreen hin jirtu garuu. Boolboolumaan kiyyaan barachuu qaba. Next! Next! Qabadha. Yes. Hayyee customer dhiyaadhu maal ta'e? Akkam isaan? Dassa dassa maal ta'e? Afaan tana ulfaattillee. Hayyee. Namu harmiin keessa hin jira. Namu keessa hin jiru hayyee. Dhuga dubbadhe. Ee, namu keessa hin jiru maal ta'e? Himaan dhimta wanni cufin gurgurra. Ati beekta qara siin bitattee dhaga'e. Ati afaanillee nu ciccee jedhanii. Eh. Namallee ni himte. Eh, Iddoo namni dhugaa. waan fedhe ta'e. Akka dhugaa ta'e. Namni nam 15llee shukaanfate namni hin himte jedhanii. Hin beektanii? Hayyee. Addunyaa kan laal afaan nam dur deeman dasaaliti. Namaan adaaban. Hayyee. Hin beeku zayidii. Dhiyeenya kaarolaayitu miita. Ee, gartuu. Tanaaf akka bareeda. Waa wadibatan feetan maata. Duuba jaan dibadhee gellaan. Rabbiin gurraachan qubna qaba waan dibadhe kan dimadhe sadaqaan naa erga taan nam gar nam diimaan dhaqu maal ta'a. Si dedhanii maleekaan dhuftee si dhabdee deemti. Maleekaan dhuftee na dhabdee deemti tan rabbiin guddaan nam dedhan nu tolchi. Amiin. Hayyee. Alalala. Afaan tan ulfaattee Ati waajjuu dhuftu moo qara? Waa bitachuu dhuftu. Ayyee si shakkeeyyu. Waa bituu fedhaa. Ayyee. Alla bareeda bareeda bee. Ayyee. Oromoo ta'een ittuun guyyaa tokko bilisoomnaayyee. Insha Allah. Ay, Rabbiin guddaan anu godhu akkasii miti. Amiin. Du'aa itti godhanna. Amiin. Wasitti hima. Ayyee. Waan ajaa'iba. Eegi hadha dhuubatan garaan kaatanii. Cuumbitaan qabda. Cumbi sagalee mootan feet. Ka sagaleeti. You joke too much. Sagaleetini. Hayyee. Tan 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 tan. Eetta ati qaba. Wasi gaafadha. Ati dubri moo yasi fuudhan? Swali sun ngumu. Very good, good, good. A very good question to the wrong person. Cumbi suni qaba duubi. Alla ilmaa dubra ammaatee. Kanaaf si ibita. Laa hojii. Eena. Dhageetti hoosii nu dhossiillee tiyyaan itiita. Na areerati tokko bita. Areera datti sun miil qabdee dhuftee bitachuu akkam si ergi? Isiini public figureedha. Public figure uummata dheettii garuu dedeemtuu beekti. Innaan ati sitti waan cubbee kanaaf si ergi. Ana. Ati ilmaan dubra. Ana ani ni ilaali confidence na dhala ni beekta laal. Hayee. Jabaan akka diidoo gawwaleen naan Sophie Chronicles. Innaan waan akkasiillee meembis jedhanii gad si ergan. Waan sila. Jala waan akka illee jala jigsistee maan taate. Yoo yaa bita dubraa kubsi qaba. Ati eegumteetti waan sun bitatti. Akka bismillaahi rahmaan rahiim nan areerate yabit. Ani areera tatti sun dhuftu akkamsi si gad dhufti. Akkamsi si gad dhufti. Isiini laal isiin public figure hin beekta. Public figure jedhanii garuu laal nama ummata dura deemu dheetti ammallee laal siif hin beekti guyya tokko yoo tan chatti isii gartee isiin prominent people waliin chatti gartee screenshottanii tan group tokkee kaan amma sunoo sun didaa fi an garum jabaadhee waan hin beekta garum jabaadhee arnana si fuudha didin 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 didin. Dhuguma beek confidenceiin qabda ammoo. Confidenceiin qabdu bitate. Ammoo waan sun ufumaa bitatti. Ufumaa bitatti areera tatti maqaa yakkin. Inka kadha. Areera inka kadhan akka kadhan maa waan Sama, gara wasu waan asii na dheefu hin beekta. Areerati maqaa koo laa areerati gaafadhee la. Ilma dubras kuisii hammaati cufti bite waanum sun bitatu waanum sun maa waan bitatu beetti as maaf bitatti. Eeg nadhee akka eeqara wasi gaafadhe. Good question. Nadhee maaf Waan suniif bitatti. Ati achi hin geenu hojjaatti geessitti hima. Yoo accidentally faluusanoo. Accidentii Yoo shayxanii faan nam duluboo. Gaarii gubbaa deemtee accidentii argattee naa Eega si gaafadha. Yoo shayxanii faan nam duluboo. Sheexanii yoo jiru wanni sumaatu duduma. Hojja wanni gaggatte yaayyuu gaggatte teetoo of hin gaargalchini. Jala jibistoori sun tafadhal sana mimi I am very nini very pure. Kan innillee yoo akkasii areerati yaa bitaa. Beessi hagam inni. Laa laa. Akkum mi'a namsitti hima. Adoo beessa natti kenninu. Moo areeraan tattee akkum mi'an hin beetti. Instruction hin qabdu isin. Instruction hin qabdu. Areeraan tattee hin beetti. Moo akkutum mi'a akkas garsiisi. Si beekani. Ati nama agarsiiftu sawaani. Akka gootu mi'a si Muuzaji garsiisa. anajua kuliko mnunuzi anatu mbeta. Lakini Maaf gurgura. Mtu anatumia anajua zaidi Maaf jedhan gurgura. kuliko Yaa hata mmoja. maaf gurgura. Awwanna nadheeniif gurguru malee ilmaan dubaraatiin gurguru. Summary naa Ani Allah Eegni dambi agamtume abbaa gamtume mala during the day isin akkuma qorsa kaantume immoo agamaga. Wanni si barachuu fedhaa. Isiin dhaqee maafini. Addunyaa ta'ee dibbeen saarkiin talbita allan addunyaa namtee bakka deege waan Amma jedhan. tummiya si kenna. Wanni tana. Ati duubatiin jabduun akka jaatanii alina. Jabduun akka taabanoo yenna. Maal wanni tana. Argite? Maal laalama ture? Garmaan ilaaltu wanni ni waa siriiti. Mekooti. Nyaatammoo. Taan. Taan. Argite? Wanni immoo walirra jijjiirti tokko. Wanni isi saaqanii hin beeku ammoo. Faattadi maranne namni nun arginachuu jira. Intala micalloo nun argine. Ati namis anu fi gurgura beetaan dhibii qabu. Eenfaa bitata namni bitata. Sifaa warra akka keetii faa bitataan maatii bitachuu dhufteeni. Ishoo lakna na jala jig. Istooritii kan jala jig. Namni bitatu nadheen. Nadheen dhiirsi qabdi garda. Nadheen dhiirsi qabu. Dhiirsi gar dhibiin deemnu. Dhiirsi as deem gara jawaan kan itti kee. Gar tokko akkasirra jecha'u gar Taayitu tokko. waa'ee numa taayitti. Ilmaan kalee dhalatu fakkaatti. Ilaahe Dhiirsi akkasirra gar tokko hin deemu beeku. Ani mee molmoltichaa ilaa argadhuuti. As guyyaa Saafini. Oroostati Saarayya. nagayyaa. Laazima. Oroostati jala nagayyaa manaa si garsiisa. Ilaa ammoo si gaafadha. Out of curiosity, I know curiosity kill the cat. But my question is, eegeen bu'aa halkan sun. Amma achi wanni bita guyyum qara kaan bu'u malee wanni guyyaa cufi hin bu'u. Fake till we make it jedhani. Wanni hojjaati natural hin qabaanne suni beessati naa kenna reeran tiyalleen addaa jippaange molmoltichi si alakkisuuti kenna. Amma akkisiin tatteetii barattee. No. Hin bifadhu. Hin bifadhu. Ilmaan dubra tanaaf beekan ilmaan dubra cuffitti areeratii yaanne akkootii yaanne ergate. Mana koollee Ufumaa biisatan. Akkoolee. Atiin goomtayyuu kanaaf dhibii maqaa dhahee areera tattee qalla maqa dhoo. Akaakuu homaa hin danda'u akka uummatu mi. Har'a Sawaayyan deebi'ayya. Maal hin beekne si danda'utti. Nadhi ilmaan dubra ammaatti. Magazini na hidhi naa midhaasee. Si Wacha ni kenna, safishe rada ni kam. Sawa sawa. Nam dadeessisi duuba Akka malee. Akka sin argin. Kun kashaatii Afrikaa keewwatu kuni. Nam kenna afaan kenna beekaa. Beesse qaba beeku duuma afaan kennallee hin beeku. Dubartis fizii Mutu ammaatti deeman beeku malee isa akka nama tamshiidhaan tarree. Nam beesse qaba garta deemallee hin beeku. Wanni beekte Ni nama beesse barsiisu. wayaalee keeyyachuu hin beeku. Hin beeku. Ammoo hojjenni beesse qabu qarmaa wayamaa rafee si barsiifata. Kan hin beektaa na dur deemi na ansi dudduub deema waa'ee. Tukutare stage. Yoo gaarii qabaayyuu. Akkasii. Wee dadasha gaarii ni bini kayyuma. An kiyyoo ol hin baaf ol gadi hin Kiyyoo qara kam ol baafata nama akkasii. No way, no way. Namallee salaama waa'ee beektaa jiru sila namni gaarii qabna fuudhe nam salaamuu qaba. Abboo eegiyya gartii nu jira jira. Sawwaa waan su koofre dabban jedhini. Hin dhufe dhufe galgal. Galgalee raada safishee. Fudhadhaa. Luka filana si kennaani. Akkana akkas tochee. Lak lak. Waan kibbuun na beeka. Si kennan haa beekaye. Aduu namni larma akka miingi taate. As kooti natti. Harka namaan bahu. Deeme bee. Sawwaa bee rabboo nagaatti. Arla zimaa molmoltichaan galachuu qaba beeku. Mannaan du'aatti godhadhee dhufee miti. Sasa hizi ameanza hata ana shida hapa. Gaaree sun diqqaabee hin fedhu. Deemu qabdu. Maanni bareedu anni. War tokko kan dhufuu jire. Weezanii na salaamanii faa. Hello. Yaa gaarii eegu jira beeki. V8. Eega dhufee na fuudha. Ayyee. Akkas. Akkas. Mana laalee warri mana salaamiin alatti hin qaanne faana. Gaarii sun panchaadhaa bee. Daalleen kun manna irraa laata. Asilaaf ta'ee siif fedhu oduu nam lafa dhabanillee. Saakii. Bessii bee. Gaarii kan boodii gurguradha re bata. Ni taa jira re. Kana mana tokko irreen fudhadha re. Du'aayitti har'a beeddasaa miti galee orluma galee qof qopheessuu qaba beek. Ni deemaa amni olluma galamaa naani. Yaa sokkoo dhabiin dun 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 dun. Onnee hin taabini. Kan Umar jirut booriin jirre. Kan Umar argate booriillee dhaba. Kan ar dhabeet boor argata. Furruma mina deebi'aa ture. Kun akka kan udaallatti naa qatanee. No. Hello. Eje? Ah. Gari kake not. Si watu wa V8. Ayagale. Karin bareedu adda yaa. Alla gaala kadhufuuti. Ni bareedani adda. Namumaan nan argine ayee dhibii hin jiru. Alla gaala. Badare beeshara gaalaansa. Gaal gaffidee akkooni gaal tokko naa hin jedheeni dur Nairobi gaffida. Ayagale.